بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة الكرام، ومرة ثانية أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جعلني الله وإياكم ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. ورا مهادراتنا الرافية دم ونافسين اللي ربها تاسسه يا رب فإن إن شاء الله في هذا اللقاء المبارك والقهي قبابدو والقهي بركة فمتو مسجد الفاتا مسجد ربي من ربي من ربي كأن كيست جبرم كيست ربي ولي النجاه لحظاتنا كيست يا رب في إن شاء الله نتذاكر عن دور الشباب في الإسلام. دور الشباب في الإسلام قايد درجة إسلام ما كيستي أبو مالي وانجل ولله لا يا رب في إن شاء الله قايد كأن بيكنيت وجدت قايد كأن بهم كوبي إن شاء الله. يقال تشبهوا بالرجال وإن لم تكونوا مثلهم، تشبهوا بالرجال وإن لم تكونوا مثلهم، ولكن نحن نقول كونوا رجالا بل وكونوا رجال الرجال. وانجلني يونما تفتا وانجلن dhiiratti fakkaadha yoo dhiirallee ta'uu baattan jedhan. Nuti warra akkas jedhamuuni miti. Tashabbahu birrijaali wa in lam takuunu mithlahum. Dhiiratti fakkaadha yoo dhiirallee ta'uu baattan jedhan yoo nama tuffatan. Nummoo dargaggeessa keenya ka hadhaatiin akkas hin jennu. Bal naquulu lakum kunuu rijaalan bal kunuu rijaala rijaal. Dhiira ta'a, dhiira ta'uun qofti gayaa miti, dhiira dhiiranii ta'a jenna. Shabaabni barbaadamu hadha ka akkasiisan. Shabaaba jechuun hayyoonni islaamaa waan jedhanii ibsan, ashabaab hum sarwatul umma. Shabaaba jechuun qabeenya hawaasa islaamaati. Qabeenya mallaqa, mallaqa mallaqa caalu, horii horii caalu, qabeenya guddaa. Sarwaa jechuun qabeenya guddaa, qabeenya taraa, qabeenya xixiqqaa kanaa miti. Sarwaa wanni jedhamu qabeenya guddaa. Shabaaba jechuun as-sarwa lilmuslimiin, qabeenya guddaa shabaaba islaamaati jechuun qabeenya guddaa islaamni qabu. إذن فما دورنا؟ دين كنا مال قبلنا إسلاما إيغتاني نتي شبابني دين كنا مال سا أمري ربي مرحلة ربي كيس نكايتوني قوة بين ضعفين جان همنا دبنا لمان ادو جرت ربي نكاي همنا جبا دبنا ادو لمان دبنا لما ادو جرتو كيس ربي نكاي. شباب نمني جنمو عمري دبنا لمان ادو جرو دبنا لمان ضعف الطفولة وضعف الشيخوخة. دبنا جولماتي في دبنا من قدما ادو نمجر سنتو شباب جنم. كما قال الله عز وجل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. هذا هو الشباب. ربي نسن أمي إيقا دبناتي. Eega dadhabinnaati humna isinii kenne, eega humnaati ammas deebi'ee dadhabaa yookaan laafaa isin godhe. Awwala dadhabbinni sun ka ijoollummaati, eegasii dadhabbinni gara dhumaa ammoo ta manguddummaati. Shabaabni ammoo beyna haadhayni dacfeyni, dadhabbinna hedduu, dadhabbinna lamaan kana hedduutti nama argamutu shabaaba jedhama. Idan marhalaan shabaaba marhalaa quwwaati, marhalaan shabaaba marhalaa quwwaati, marhalaa humnaati, bakka humni itti nurraa barbaadamu, diiniifillee diinagdeefillee bakka itti barbaadamnutu bakka amma jirru kana. Umrii jidduu dadhabinna lamaan hedduutti argamtu kana keessatti namni yoo bu'aan hin irraan mul'atin, umrii asii oliitti hin fayyadu. Hayyoonni waan jedhan, namni waggaa 24 hedduu, waggaa 25 haga waggaa 40 hedduu sanitti du'ee waggaa 60 wayitti awwaalama jedhan. Namni waggaa 20, 25 irraa haga hedduu waggaa 40 san hedduu sanitti du'a, garuu gaafni inni awwaalamuu waggaa 60 wayitti jedhan. Maal jechuu akkana jechuun? Namni umrii san keessatti, umrii jidduu amma maqaa isinii dhahe kana keessatti namni hin dalagin, diiniifillee namni hin dalagin, duniyaafillee namni hin dalagin, seenaaf namni hin dalagin, umrii kana keessatti ka waa irraa mul'atin, inni gaafni waggaa 60 wayittillee haa du'u, gaafni inni du'e gaafa dargaggummaa gaafan dalagin sani gaafni inni du'e jecha. Ka gaafa 60 wayittii suni kama itti awwaalamu du'e malee, inni lafuma jala nama du'e jecha. Kanaaf Rasuulli keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam لما بين أهمية الشباب ودورهم، حديث هدو نمرت بيك نكيستي، حديث صحيح بخاري مسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل وشاب نشأ في عبادة ربه. نما تربة guyyaa qiyaamaa Rabbi gaaddisa arshiitti isaanii gaaddiseessa, gaafa gaaddisa arshii malee gaaddifni biraan jirre, warra san keessa Rabbi nu haa oolchu. Allah Allah Allah. سبعة يظلهم الله في ظله، nama waa torba keessaa tokko qabu Rabbi guyyaa qiyaamaa gaafa gaaddisa arshii malee gaaddifni biraan jirre Rabbi isaanii gaaddiseessa. Nama torba yookaan sifa torbaa keessaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eenyuun dubbate? شاب نشأ في عبادة ربه، dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessatti guddate, dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessatti guddate Rabbi qiyaamaa. Taakkuu takka nama gadhiyaattee sammuun namaa dafqusan, sammuun namaa wocusan, akka distii ibiddarraatti dafqi namarraa yaa'ee ciqilee 70 lafa jala gadi taree achii ol deebi'ee garba guddaa bishaan ta'ee nama liqimsu san, nama sifa torba qabu Rabbi isaanii gaaddiseessa. San keessaa tokko dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessatti guddate. Kuni maal ibsaa? Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam اهتم بالشباب. الإسلام يهتم بالشباب. Islaamummaan dargaggeessaaf bakka kenna, islaamummaan dargaggeessaaf xiyyeeffannoo kennaa jecha. Isa kana beekuutu nurraa barbaadama. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduun keenya beeknu keessatti: اغتنم خمسا قبل خمس، waa shan dura itti fayyadami, waa shan dura itti fayyadami, waa shan itti fayyadami osoo waa shan itti hin aanne jaa Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Suni. Hayaataka qabla mawtika, jiruu kee du'a keetiin duratti. Sihataka qabla saqamika, fayyaa kee dhibee keetiin duratti. Faraagaka qabla shuglika, wayta bal'inna qabdu osoo hin shaagalamin. Shabaabaka qabla haramika, dargaggummaa kee osoo hin dulloomin. Waginaaka qabla faqrika, durummaa tee osoo hin hiyyoomin. Ajaa'iba Rabbii! Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkanatti nu dhaama. Waa shan waan nu dafnee osoo waa shan hin dhufneen dura itti fayyadamuu qabnu keessaa maal inni tokko? Shabaabak qabla haramika, dargaggummaa tee osoo hin dulloomne, osoo fayyaa qabdu osoo hin dhibamne, osoo bal'inna qabdu osoo sitti hin dhiphanne, osoo dargaggummaa qabdu osoo hin dulloomne, osoo qabeenya qabdu osoo hin hiyyoomne itti fayyadame yaa Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kuni maal ibsa? Dargaggummaan umrii itti fayyadaman, dargaggummaan waan salphatti namarra taruu hin qabne. Kalee sahaabaan hundi isaanii dargaggeessa, akka kitaabni siiraa jedhutti hundi isaanii dargaggeessa. Ka umrii jaarsaa keessa jirullee waan dargaggeessi dalagu dalage. Kanaafuu sahaabaan hundi dargaggeessa kanaaf jedhama. Nutilleen immoo isaan ga'ee isaanii beekanii islaamummaa tanaaf waan gumaachanii deemantu jira. Nulleen beeynee waan gumaachuu qabnu islaamummaaf gumaachina. Nuti ummata uf qofa irratti dhaabatu ta'uu hin qabnu. Ka ufii afoollinuu miti, ka ufii tartiiba fixannuu miti, ka ufii rakkoo uumuu miti, ka rakkoo hambisu, ka ufirra taree nama biraa fayyadu ta'uu qabna. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa beekamaa waan guyyaa qiyaamaa, waa'ee guyyaa qiyaamaa wayta dubbatan: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Guyyaa qiyaamaa gabrichi bakka dhaabateen socho'u haga waa afur irraa gaafatamutti jaa Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Haga waa afur irraa gaafatamee deebii kennutti gabrichi bakka dhaabateen socho'u. Wanni arfan inni gaafatamu maali? An umrihi fiima afnaa, umrii isaa maal keessatti akka fixe. Wa an shabaabihi fiima ablaa, dargaggummaa isaa keessatti dargaggummaa isaa maal keessatti fixe. Wa an maalihi min ayna iktasabahu, duniyaa isaa eessaa qadhaabe. Wa fiima anfaqahu, maal keessatti fixe. Wa an cilmihi maadhaa camila fiihi, beekumsa isaa maaliin dalage. Waa afur kana gaafatamu malee gabrichi qiyaama bakka dhaabateen socho'u, waa arfan kana gaafatamee haga deebii kennutti. Umrii isaa maal keessatti fixe? Dargaggummaa isaa hoo? Qabeenya isaa eessaa qadhaabe, eessatti fixe? Beekumsa isaa maaliin dalage? Waa afur kana gaafatamu malee qiyaamaa koomeen gabrichaa bakka dhaabatteen sochootu jaa Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Idan waan gabrichi qiyaamaa gaafatamu malee, gaafatamee deebii kennu malee bakka sanii socho'uu hin dandeenye keessaa tokko maal inni? An shabaabihi fiima ablaa, dargaggummaa isaa maal keessatti akka moofse, dargaggummaan isaa maal keessatti, maal irratti akka isarra dabre kana gaafatamu malee. Kanaaf dargaggummaan waan jabaadha, dargaggeessa jechuulleen jabaadha. Duuba waan islaamummaan nurraa barbaaddu, gaheen keenya maali waan jedhutti dhufna. Rasuuli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam قد عالج بعض الحالات الشاذة هنا. Wanni nurraa eeggamu, wanni nurraa barbaadamu dargaggeessa kana wajjiin ta'amula gaarii ta'uudha. Ulamaan islaamaa waan jedhan, dargaggeessi kun dirqama isarra jiru beekuu kan danda'u, akkasuma gahee isarra jiru bayuu kan danda'u, baratuu kan danda'u yoo isa ofitti dhiyeessine, gara masjidaatti akka dhiyaatu goone, yoo barsiifneen, yoo akka Rasuuli Rabbii itti yaaddahu san itti yaaddofne, dargaggeessa akka Rasuuli Rabbii itti yaaddahutti yoo itti yaaddofne, dargaggeessa yoo isaanitti laaffifne, yoo ofitti dhiyeessine, dargaggeessi gahee isaa beekee baratee. Waan isarraa barbaadamu san hojjechuu danda'a. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam kayfa yucaaliju bacdu alhaalaati ashaadhati fi shabaab. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam haala garii yookaan immoo wantoota tokko tokko waan gaariin taane shabaaba keessatti wayita argu akkamitti badada, akkamitti yaalee akhlaaqa isaanii, amala isaanii badduu sanirraa gara amala gaariitti akka shabaabni dhufu akkamitti godha Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Seenaa tokko, seenaa hadiisa sahiha sabate ka baay'ee gorsa namaa ta'u, keessumattuu warra afoo shabaabaa jiruuf, akka itti Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam shabaabatti qalbii laafanii, shabaaba ofitti dhiyeessanii, akka shabaabni isaanitti dhiyaatee gahee irraa barbaadamu bahuuf haala mijeessaniif Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. حديث أبي أمامان وديس كيستي أن شابا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. درجة tokko رسول ربي تلفجان يريد أن يدخل في الدين الإسلامي. ديني إسلاما كان بريدا كيس سينو بربادي درجة tokko رسول ربي تلفي صلى الله عليه وسلم، لكنه لا يستطيع ترك الزنا. درجة كوني waan Islaamummaan duratti keessa ture, waan Islaamummaan irraa nama dhoorgu, Islaamummaan keessa, Islaamummaan duratti keessa ture kana hunda dhiisuuf murate. Haa ta'u malee amala fokkattuu takka gaafa Islaamummaa seenellee hin dhiisu jedhee waan inni qabatee dhufee jira. Hadiisni kun maal nu ibsa? Mucaalajatu shabaab, shabaaba akhlaaqa isaan keessa jiru badannee yaallee, eega yaaliiti akkamitti yaallaa, eega yaalli akkamitti amala badaa san keessaa gara gaariitti isaan finna waan jedhu keessatti seenaa jaba. Rasuula Rabbiitti dhufee sallallahu alaihi wasallam maal jedhe seetan? Yaa nabiyyallahi, ata'adhanu lii fi zinaa. Yaa Rasuula Rabbii, an Islaamummaa fedha, Islaamummaa fudhatuu barbaada, ofii ammoo zinaa naa eeyyamtan jedheen. La ilaha illallah. Ofii ammoo zinaa naa eeyyamtan jedheen. Aga inni ulfaatu laali dubbii kan. Ashrafa alkhalqi, Rasuula keenya Muhammad, ulfaataa nama, nabiyyi Rabbii afoo dhaabatee waan hagana kana dubbate. An Islaamummaa fedhaa, ofii ammoo zinaa naa eeyyamta yoo Islaamummaa seenillee jedheen. Fasaaha annaasu bihi, itti wace namni, abboo itti iyye. Warri Rasuula Rabbii bira jiru, masjida keessa jiru, waan inni afoo Rasuula Rabbii dhaabatee jedhe kana. Mee ati dubbii kana takhayyal, mee dubbii kana sirritti xiinxalli, tilmaami. Rasuula Rabbii dhiisi, ati nam tokko Islaamummaa fedhee osoo imaamuma muslimtootaa tokko, imaamuma tokko, imaam min a'immati ilmuslimiin, imaama masjidaa tokko, imaamul masjid walaysa imaama caamma, imaam khaas, imaamummaa masjidaa kana nama imaama ta'e, imaama tokko afoo dhaabate osoo zinaa naa eeyyamaa sheeka osoo jedheen hagam ulfaata? Rasuula Rabbii afoo dhaabatee zinaa naa eeyyamtan jedheen dargaggeessi tokko. Namni itti iyyee, namni itti wacee. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii? Qaala qarribuuhu, as dhiyeessaa mee jedhan nama san. Allah, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، إنا أرسلناك رحمة للعالمين. نبي الرحمة، نبي كينا محمد gara laafessa. نبي كينا محمد عليه الصلاة والسلام nama gara laafummaan nama barsiisu, nama amalli isaa, akhlaaqni isaa ofitti nama harkisu, amala isaanii gaarii irra ilmaan Yahudaa, ijoollee Yahudaattu jala deemee kaddama Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, haalli isaanii gaarii ta'u irraa. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Osoo amalli kee badaa ta'ee, xabi'aan kee nama dhiibu ta'ee, silaa namni si biran taa'u jedhee Rabbi Rasuula keenya Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. فبما رحمة من الله لنت لهم. رحمة ربي قلبي سكاهتو إسانيتي أكلافتي أمني أكستي لياتو تاسف. Ja'a Rabbiin keenya Rasuula keenya Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Itti isinii deebi'a seenaa kana. Gaafa salaata keessa namichi haasa'e. Salaata keessatti gaaf tokko namni tokko dubbate, Mu'ayyat ibn al-Hakam jedhanii. Mu'ayyat ibn al-Hakam salaata keessa osoo hin beekne, salaata keessa akka hin dubbanne hin beeku, salaata keessa dubbate. Namni haxxifatee salaata keessa alhamdulillahi jennaan, yarhamuka Allahu jedhe. Salaata keessa haxxifatuun rakkoo miti, alhamdulillah jechuullee rakkoo miti. Ka rakkoo ta'e garuu yarhamuka Allah jecha jedhu sani. Namni salaata keessa akkamitti akkas jedhe jedhanii laaluu jalqabaniin, sahaabonni ijaan lallaalanii. Ijaan lallaallaaniin, limaadhaa tamruquuna ilayya, maaf na laaltan jedhe salaata keessa. Osoo salaata keessa jiru maaf na laaltan? Sakilatkum ummahaatukum, haati teessan isin haa dhabdu, dhabamaa isin. Maa na laaltan? Lolee bar. Hin lolee salaatuma keessa. Uf dhadhayuu jalqaban akkana, namuu akka inni cal'isu gudeed ofii rurrukutuu jalqabanii cal'ise. San booda wayta salaatanii irraa ba'an, Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, eenyu namni reef dubbatu sun jedhan. Sodaatee xiqqoo dhokatee, lamuu ana jedheen. Maal godhe Rasuuli Rabbi? Annafahu? La. Shatamahu? Darabahu? Xaradahu? Akhrajahu min almasjid? Ab'adahu? La. Hin arrabse, hin dhaye, hin qunxuuxe, hin mushuushe, masjidaa baase, asii ari'aa jedhe? Shatamahu bi annahu jaahil, kana jaahila eessaa dhufe, eessaa fiddan jedhe, wallaalaan eessaa dhufe jedhe? Subhaanallah. Osoo nu taate isa tokkochaaf walitti qabnee mara arrabsina. Akkasii amala akkasii qabnaami, isa tokkochaaf maraa walitti qabnee arrabaan sukkuumnaami. Namni gariin nama arrabsuuf ariifatu carraa akkasii argateemi, fursa carraa argate ka ittiin sababee nama biraallee itti qabee arrabsuun. Akkas ta'uu hin qabnu. Kuni irra guddaa nama akka amma anaa isin haasayaa jiru kanaaf nama na fakkaatu ilaallata haasoyin kun. Rabbi nu haa laaffisu jara. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaamanii, eenyu ka dubbatu? Ana. Sodaataa dhaqee ana jennaan, inna hadha salaa laa yasluhu fiha shay'un min kalaami nnaas, innamaa huwa takbiirun wa tasbiih wa qiraa'atul qur'aan. Salaata kana bar haasoyni namaa keessatti hin tolu, Allahu akbarii fa'a malee, subhaanallahi malee, laa ilaaha illallahu fa'a malee, qiraatii malee, Allahu akbarii malee, wanni biraa haasoyni taraan baree haasayan bar salaata keessatti hin tolu jedhanii. Ahaa, hin tolu, ee hin tolu, lamuu itti deebiin, kalaas intaati alqadiyya, dhume. San booda wanni biraan jiru achuma dhume. Laal maal jedhe sahaabtichi sun? Maa ra'aytu mu'alliman mislahu sallallahu alaihi wasallam, barsiisa akka rasuula rabbii hin garre jedhe. Barsiisa akka rasuula rabbii hin garre. Nan xixne, naan hin lolle, maal hin jenne. Salaata isaallee maqaan dhooyne. Ati sanii qaayta salaatumallee hin taane amma salaat hin jenneen. Annahu jaahil wal jahlu ma'zuur, wallaalaadha, wallaalli uzrii qaba, uf duraaf barata malee. Wallaalaa waan ta'eef wallaalli uzrii qaba. Salaanni isaallee nagama taate wayta sanii. Irra deebi salaannillee hin jenneen, uf duraaf barsiisanii dhiisan. Annahu jaahil wal jahlu ma'zuur. Kun eenyu? Rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Ammallee osoo seenaa reefitti isin hin deebine, أن أعرابيا دخل المسجد وبال في طائفة من المسجد. أعرابني tokko, namni baadiyaa gaala tiifatee jiraatu tokko, mee rasuula rabbii ziyaara masjida isaanii dhaqee jedhee, Madiina barnoota isaanii irraa caqasa jedhee masjida seene. Akkanumatti taa'ee osoo rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam caqasu, fincaan qabnaan oluma ka'ee, akkuma silaa dur beeku san baadiyaa bakka gaala tiifatutti oluma ka'ee, akkanuma siqee isaanuma biraa moggaa masjidaa qabatee asuma fincaan jalqabe. Fi xaa'ifatil masjid. Masjiduma keessa bara oluma ka'ee uummata keessaa xiqqoo akkana siqee moggaa masjidaa kana qabatee tumaan fincaan jalqaba. Itti wacan, akkuma amma sahabticha kanaa isiniin jedhee kana. Itti wacan, faqaamuu ilayhi liyaqa'uu fiihi liyadribuuhu, inumaa gaarii rukutuudhaaf. Faqaaluu lahu mah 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 mah, abbo abbo, akka namni waa balleessu itti iyyan tokko hanqisuudhaaf itti wacanii jennaan, rasuulli keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Utrukuuhu hatta yaqdi bawla, dhiisa dhiisa dhiisan tuqinaa, fincaan isaa haa geeffatu. Eessa fincaan namichi? Eessa fincaara? Fi masjidi rasuulillah alayhi salaatu wassalaam, fi masjidi rasuulillah fi almadiina almunawwara, masjida rasuula rabbii. Madiina, masjida Madiina, طيبة النبي، مدينة المنورة، في مسجده بحضرته بك رسول ربي جرانيت مقام إساني مسجد كيس أكنا دبي مسجد إسانيت فنجان ويتني جلقب ويتأمني لولون إيساها فنجان إسا جيفتو جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. يوني فنجاي جيفتي ديبيتاي bakka inni itti fincaahe san bishaan itti naqaa jedhanii bishaan jaarkaanii tokko yookaan immoo waa wayii qabee bishaanii guddaa wayii bakka sanitti dhangalaasanii lafti afaa akka kennaa kanaa miti masjidni bishaan gadi lafa seene bakkeen sun xahaarame. Namichi kun gammadee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam amma deemi waddadhu salaati jedhaniini bayee waddatee deebi'ee salaatee moggama isaanii taa'ee du'aayii jalqabe. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadan. Yaa Rabbi anaaf Muhammadii rahmata godhi anaaf isaa ala tokko namatiyyuu rahmatan godhin jedhee jira. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا حجرت رحمة الله الواسعة لك أكس اللي جئني بو رحمة ربي بل لا أنا أفسك وفرتين قباب سنجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. هكذا يعالج الصحابة، هكذا يعالج الشباب. رسولك إن محمد عليه الصلاة والسلام درجة بفكنات بددا أخلاق ناموس غاري إسان هنكمن أكا ناموس غاري قرأتن أكا وابرتن بفكنات بددا. نما زنانا أيما جنين قربوه جنان سيرة دراتي سنيدي في أسئلة سامين التجلن فدنا حتى جلس بين يديه صلى الله عليه وسلم أسفدني أفو إساتي السيسان تايمين أنين فلدر إسات. فقال عليه الصلاة والسلام رسول ربي وان جاني وانا مريث نانجتسن أتحبه لأمك هاتي إرتي وان أكسي دلقمو جالتا جاني يادتني وان نقابل هاتي إرت وان أكاتي جتي سن دلقمو جالتا جاني. قال لا لكن جالت بادتي آلتي الرتمو فداك أبي وأمي يا رسول الله. لا لك هذا فبانك يا فداء سيهاتاتو دلقا كسي فقدتوسن هذا كي يرتي أكا دلقمو جالت جدي. قال تحبه لابنتك جتي إرتي وان أكسي دلقمو جالتا جاني. قال لا فداك أبي وأمي لك هذا فبانك يا فداء سيهاتاتو فإنك يرتي وأن أكسي دلقمون جالت جد. قال تحبه لأختك أبوليتي تيرتي وأن أكسي دلقمون جالت جد. وري ربي وأن أكنات قرماتي وري ربي إبي أكنا قلبي إساكا إبي لو أنك ربي إبي جد يا أمين ربي ويتدبرتوت إسلاما هجابتي أجاجي نما قلبي إساكا إبي انجرو هجابة ويتأفتت أجاجي ربي hijaaba dubartootaan hijaaba uffadhaa jalaabiiba keessan uffadhaa haasawa keessan yoo haasoftan haasawa keessan haasawa aadii haasawa nagaya haasaya haasawa mimmi'eessitanii lallaaffistanii yoo isin jettan nama qalbii isaa keessa dhibeen jiru waan biraa yaadaa jedhe rasuulli rabbi. Haasawa keessan dubartootaan jedha rabbiin kenna quraanatti haasawa dubartoota yoo haasoftan haasawa illee haasawuma nagayaa kana haasaya malee jecha babbareechiftanii sagalee babbareechiftanii akkas goggootanii haasayina. Fayaxmaa alladhii fi qalbihi marad. Nama qalbii keessa dhibeen jiru waa yaada. Dhibeen sun dhibee maaliiti? Dhibee zinaati. Nama rabbiin waan akkasiitiin isa mokkore dhibeen isa mokkore dhibee akkasiisan namni qabu akkamitti fayya? Hadiisa kana yoo dhagahe fayya. Akkamitti? Haatetiif jaalatta lakki. obboleettii teetiif jaalatta lakki intala keetiif jaalatta lakki. وجاء في بعض الروايات ذكر العمة والخالة إنه قري روايات عدادات إرتي وأن كسيت لك مجالتا بوليتي أبا كيتي رتي عمة يجون بوليتي أبا كيتي رتي وأن كسيت لك مجالتا لك يا رسول ربي فداها أفبانك فدا سياتات وكم تجالت عدادات إرو بوليتي هاتي رتي وأن كنادا لك مجالتا لك يا رسول ربي كم تجالت. والشاب يقول في كل مرة لا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كذلك يا أخ العرب لا يحبونهم لأمهاتهم ولا لزوجاتهم ولا لأخواتهم ولا لبناتهم. بركسهما نمني. Haadha manaa isaaniitiifis namni hin jaalatu bar. Waan akkanaa haadha ofii irrattis, obboleettii ofii irrattis, finna ofii irrattis, adaadaa ofii irrattis namni illee bar hin jaalatu jedhee Rasuulli keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe dargaggeessi beekta? Faqaala ud'u Allaha lii yaa Rasuulallah. Eegasuu yaa Rasuula Rabbi mee du'aayii naa godhaa jedheen. فوضع رسول الله يده الشريفة على صدره. رسول الله هركو في قوم إساء الركاية، هركو في قوم إساء الركاية نيت دعائي سدكار أتنيف. اللهم طهر قلبه واغفر ذنبه وحسن فرجه. اللهم طهر قلبه يا رب قلبنا ما كان أقول كل شيء، واغفر ذنبه دلي إسات أسين دور دبرت يا رب أرارميف، وحسن فرجه قام سالا إساء كزين أم بدء كان اللي يا ربي تلشي يعني زين الراحة جيسي زين الراحة كل شيء جئ رسول كنا محمد صلى الله عليه وسلم دعاء قلته. يقول الشاب رجعيسكم مال جئ والله ما إن قال رسول الله ما قال حتى انصرفت عنه ولا شيء أبغض إلي ولا شيء أبغض إلى نفسي من الزنا. والله ويت رسول ربي جتسني كان أنجلني دعائنا كرتني إسان الرا أتش غرغلين أكما إسان الرا أتش غرغلين غر نفسك يا وني أكان جبما تأي ملأته زنا راجلين أكما إسان الرا أتش غرغلين أولي وني قلبينك يا جبه زنا راجلين. ربي حرام نكتي هاجب سي سجر زنا الرا ربي نها فقس سينا كان ما في سنيمه زمن أما كيس جرو كان تيرون أما كيس جرو كون يرو قرمات شباب إسلام درجة كيس إسلام. والله زنا علماء إسلام ما جدا زنا بدي باي إن ديما بدين سجل زنا فانا ديما جدا وأني درجة كيس بكنتان تسكفسو بككفو ملت تسكفسو زنا jechuuni karaa rabbi halaala namaa godhe karaa haadha manaatiin ala gumna dalaguudha, saalqunnamtii raawwatuudha. Karaa rabbi namaa halaala godheen alatti saalqunnamtii raawwatuudha. Illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanu fa innahum ghayru mamnuun faman ibtagaa waraa dhaalik fa ulaa'ika humul aaduun. Karaa kanniin lamaaniin ala wanni jiru zina. Karaan kunniin lamaan maali? Haadha manaa nikaahanii akkasuma gabritti gabrummaan handhuurfatan sirni gabrummaa hadhan jiru kakalee jihaada dhaqanii booji'anii boojuu keessaa wayita galaniin boojii keessatti qabeenyi booji'amee dhiirri booji'amee dubartiin booji'amtee ijoolleen booji'amtee warra booji'anii galaniin san kaafirtoota kaafira warra booji'anii galaniin san warra jihaada dhaqee qoodanii qooda san keessa dubartiin booji'amte sun booji'amaa san keessa dubartiin yoo jiraatte gabra jedhamti isii san akka haadha manaatti waliin jiraatu shar'iin islaamaa eeyyame. Tokko karaa niqaati tokko karaa sirna gabrummaa kanaan jiru inni sun hadhan jiru. Maaliif? Maadaaman jihaadiniin maadaama jihaada aduwwii wal lolanii aduwwii cabsanii boojuudhaan karaan argaminiin hin argamu. Wanni kanaan ala jiru hubadhaa sirritti wanni kanaan ala jiru faman ibtagaa waraa dhaalik wanni kanaan ala jiru namni barbaade jedhe rabbiin karaa lamaan kanaan ala waan jiru namni barbaade fa'ulaa'ika humul aaduuna sun warra daangaa dabre zinaa jedhama jedhe. Wanni kanarraa hafe keessattuu yeroo ammaa karaa kamiinuu yeroo ammaa yeroo fitnaati. Fitnaa tana jala rabbi dargaggeessa islaamaa haa baraaru. Yeroon ammaa yeroo fitnaati, yeroo zinaan rakasa, yeroo zinaan majjaani salphamatti. Subhaanallahi laziim. Waan garii waan jedhanii ibsan namatti ulfaata. Waan jedhanii ibsan namatti ulfaata. Wanni garii afaantu nama dida. Rabbii dargaggeessa islaama hamtuu irraa haa fageessu jaran. Karaa kanaan ala karaa fedheen haa argamu zinaan namarraa yaalii kamiinuu haa argamu. Ni galee meeshaa wayiitti fayyadamee namni bishaan saalaa ofirraa baasu viidiyoo adda addaa ijaan laalee bishaan saalaa ofirraa baasu harkaan ofirraa baasu yaalii meeshaatiin ofirraa baasu ta'inna karaa kamiinuu haa ta'u karaa amma dubbanne kanaan ala wanni ta'e zinaadha jedhee rabbiin kenna yaameera. Isan kallattii kanneeniin nama zinaan irraa argame zinaa guddicha saalli lamaan walitti dhufee irraa argamuun alas karaa adda addaatiin. Ka amma addunyaan ittiin mokkoramte, ka addunyaan ittiin qormaatamte, ka dhiirri ittiin qormaatamte, ka dubartiin ittiin qormaatamte. Subhaanallahi alcaziim. Faman ibtagaa waraa'a dhaalika fa ulaa'ika humul aaduun. Zinaa fitnaa sagaltu isa faana deema jedhan. Badii sagaltu isa faana deema jedhan. Tokkoffaa, namni zinaa hojjetu nuur isaa fuulli isaa nuuran godhatu. Nama zinaa hojjetu fuulli isaa nuuran qabu. Hin bareedu. Aboo, nama garii dargaggeessa islaamaa kana mee garii isaa laali. Wallaahi, fuulli isaa hin bareeda. Nuura qaba. Gaaddidduun isaattu namatti tola. Rabbiin maal godha beektanii? Dargaggeessa Rabbitti amane, shaabun nashaa fi cibaadatillah, dargaggeessa ibaada Rabbii keessatti guddate kana fuulli isaan ifa. Haasoyin isaa barakaa qaba. Dalagaan isaa barakaa qabdi. Barnoonni isaa barakaa qaba. Daldalli isaa barakaa qaba. Yoo haasawu, haasawu isaattu namatti tola. Yoo laalte, fuula isaattu namatti tola. Qiimaa qaba. Madaala qaba yoo si bira taa'u. Nama zinaa irraa argamu Rabbiin keenya awwala nuura irraa fuudha. Fuulli isaa nuura hin qabu. Muumintoota biratti hin jaalatamu. Qalbii muumintootaa biratti hin jaalatamu. Ija muumintoota biratti hin kufa. Ija namaa keessa hin seenu jechuun hin kufa. Badiin guddaan zinaan ittiin deemu ka aakhiraatiin ala duniyatti tokko isa kan. Inni biraa ammoo yuurisul faqra, hiyyummaa dhaalchisa. Duniyaan nama zinaa hojjetuu barakaan godhattu. Nam tokko osoo qabeenyallee qabaate, manni tokko, maatiin tokko osoo qabeenyallee qabaate, abbaa manaaf haadha manaa hedduu yookaan jara lamaan keessaa tokko rakkoo qabaannaan, manni sun gammachuu hin qabu. Manni sun barakaa hin qabu. Qabeenya san keessaa Rabbi barakaa fuudha. Osomaa qabeenyi jiru gammachuu hin qaban. Barakaan qabu qabeenyi isaanii. Dargaggeessi waan akkasiitiin qormaatame, dargaggeessi waan akkasiitiin Rabbi isa qormaate, dhibee akkasiitiin namni dhibame, duniyaan isaa barakaan godhattu. Rabbi barakaa keessaa fuudha. Subhaanallah. Rabbi barakaa keessaa fuudha. Inni biraa yuurithul marad, dhibeetu itti baay'ata. Zinaan dhibeen deema. Dhibeetu isa faana deema. Kuni fitnaa duniyaati. Fitnaa haga ulamaan ilaakkanii gariin duniyaatti, gariin bakka ruuhiin keessaa baatutti, gariin qabrii keessatti, gariin qiyaamatti. Yaani akkanatti laakkaan. Dargaggeessi waan akkasii qabu laabudda minal mu'alaja, yaala isa barbaachisaa. Wanni inni ittiin yaalamu qur'aanaa fi hadiisa, masjidatti deemu, da'awaa dhageeffatu. Akka amma dargaggeessi kun yaalame, dargaggeessi amma dhibee akkanaatiin Rasuula Rabbii bira dhufe, Rasuula Rabbii bira wayita bahu akkamitti bahe? Yaalamee, dhibee dhufeen sanirraa fayyee bahe. Iddoon itti yaalamnu masjida Rabbiiti. Bakkeen itti yaalamu Rabbi gannu haa dhaabu. Waan dargaggeessaa yoo dubbannu, ومن المعلوم أن أنصار نبينا محمد عليه الصلاة والسلام كانوا شبابا. Warri Rasuula Rabbiiti tumse, sahaabaan warri Rasuula Rabbii bira dhaabate, Rasuula Rabbii gargaare, diin kun akka addunyaa keessa faca'u taasise, haga adda deemee nurra gahetti, hundi isaanii dargaggeessa. Gahee dargaggeessaa gahee dargaggeessa kalee ta'uu qaba. Yoo Rabbi fedhe, insha Allahu ta'ala, azaana booda kan itti deebinu ta'a. Warra waan caqaseen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. هذا والله أعلم، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.